Hayyee, bismillah ar-Rahmaan Rahiim. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Ar-Rahmaan Rahiim Maaliki Yawmiddiin. Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا رسول الله. الله الحمد لله، صلى الله عليه وسلم يا رسول الله. أحزن الله بالإسلام. الله أكبر. ربين رحمة أبا كينيا اللي براداف haa godhu. Akkasumatti haadha abbaa keenyaa fi obboleeyyan keenya hundumaafuu, kan jiruufis kan qabrii jiraniifis. Aamiin. Mee kottaa gaa. Silaan quufamu haasa'u bartanii miti haasa'u. Seenaa isin haasa'u bartanii miti. Kottu, kottu, kottu maja'a. Kan isaan barreesse namni kun. Namni hoggaa dhugaa bari lubbuun dhugaa dheebotte, hoggaa dhugaa harkatte dhugaa obsuu hin dandeessu. Dhugaa san sirritti obaaftee dheebuu baafta. Lubbuun nama keenyaa irra guddaan dhugaa isiidhaati dheebotte. Lubbuun nama keenyaa dhugaa isiidhaati dheebotte. Hamzaa King. Leenca Abbaa Jifaar. Welcome. My best friend Faransaay irraa. Isin hundumti gaa hiriyoottan kiyya kan miidiyaa kana gubbaa shamarraniif dargaggoon halkanii guyyaa beekumsaan ummata kana tajaajilaa jirtan, beekumsa raabsaa jechuudha. Nu waliin shamarran baxala taatan, dargaggoon baxala taatan, hariifa taatan, gentle taatan, sweet taatan. I love you. I'm respect. Kabajaa guddaan isinii qaba. Jaalala guddaadhaan isinii qaba. Rabbiin beekumsa hordofuun akka sadarkaa guddaa isiniin ga'u I know. Maaliif inni akkanatti isinitti odeessa seetan? Sammuun keessan akka barmiila duwwaa hin taane. Shamarran keenyaas yeroo seenaa isaanii gaafatan kitaaba barreessuu, dik jedhanii akkanatti ta'anii dubbachuu, abaloo kana, abaloo kana, abaloo kana, abaloo keenya kana, akkana akkana jedhanii barreessuu, dubbachuu beekuudha. Dhiirti teenyaas akkana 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 itti dubbachuu beekuudha. Seera haasawaa barsiisuudha. Dhugaa dubbachuu barsiisuudha. Dammeessoo. Nama dubbiseetu dubbachuu beeka. Nama dhaggeeffateetu dubbachuu fi waan dubbatu beeka. Addunyaan kun akkana. Akka addunyaatti yaaduu qabna. Akka hantuutatti goda keessatti miti. Gara addunyaatti akka isin bal'attanii fi. You understand me? Akka kanaati commentiin akkamitti akka namaa barreeffamu, likeiin maaliif akka godhamu, share maaliif akka godhamu, seenaa keessan bal'iftee miidiyaadhaan amma addunyaan kun CNN, BBC qaban. Waa'ee isaanii, waa'ee nama tokko hoggaa cabsuu barbaadan miidiyaan hogguma takkatti cabsan. Abbaa fedhe biyya takka. Yoo kaasuu barbaadan hogguma takkatti. Dhiyoo tana waan isin ajaa'ibu, killee keessatti laaboraatooriin baakteeriyaa tokko argine jedhan. Hanqaaquu keessatti. Miidiyaan labsan. Wallaahi daqiiqa 30 keessatti killeen supparmaarkeetaa fi bakka faabrikaa isiitii hundi isiidha addunyaa Awurooppaa fi Ameerikaa tana hunda keessaa fuudhamtee killeen baharatti gadi naqamte. Hundi isaanii mana isaanii keessaa baasanii akka nafaran jechuudha. Nuti sammuu san qabaachuu qabna. Duudaa ta'uu hin qabnu. Waan nutti hime san beeknee gara hojiitti jijjiiruudha. Amma viidiyoo hedduu immoo inni isin daleedanii waan jechoota murtanii murtanii kakkeessan sun, it's amazing. Yoo isin ifimtan malee namni isin hin himu. Dhimma kiyyaaf namatu naaf dhimmama jettee teesseen yaadin, dhimma keetiif eenyumtinuu siif hin dhimmamu. Siitu dhimma keetiif dhimmama. Kana quba qabaadhu. Maqaa kee yoo ati namaaf hin himin, akkanumatti taa'ee namni maqaa kiyya na haa beeku jechuun ni danda'ama? Calculate kami kun? Laa, maqaa kee siitu namaaf himaan. Eenyummaa kee siitu namaaf hima. Biyya keetii fi haalaaf amala kee siitu namaaf hima. Malee namni hin beeku, geeybii waan hin beekneef. You understand me? This is bright psychology dha. Positive psychology dha. Hedduu lolli ni natti jiru gaa, lola namaa wajjin lolu beeki. Yaadaa wajjin hin lola. Vaayirasa sammuu keessanitti yaada sammuu keessan ajjeesu diinni qawwee caalaa yaada saayikolojiitiin isin dhawa. Isin hin beektan, niin arga. Ka sheexanni isinitti darbatu jira. San isinirraa hin lola. Kan gara namaatiin isinitti dhufu jira. Isinirraa hin lola. Wanni inni dubbadhu kun hundi akka isin onneen keessan guutamee jabaattanii waa hundaan hoggaan kana isin godhe isin onnee horachaa deemtan akka malee niin beekaan. Niin beeka. Akka hasawa namaa kana miti. Akkina naasoo psychology, psychiatrist books yeniin kitaaba guddaa addunyaa kanati. Wal'aansa sammuuti. Qawwee caalaa saayikolojiitu badaadha. Hoggaa isaan vaayirasa saayikoloojii sammuu teessanitti ajjeesuudhaaf hoggaa darbatan, onnee teessan cabsuudhaaf hoggaa isinitti darbatan, diinoowwan keessan isinitti darbatan. Ni qaba, warra leenjifameetu jira. Gara haasawaatiin isin hanqaalu warra leenjifamantu jira. Foreign language and literature warra barsiisan. Jecha tokko warra sammuu keessa cufan akka ati hin dubbanne. Kana hundi akka isin hin hiineen isin bana. Kanaaf yoggaa nama tokko isin biraa dhawan, asiin biyya tanaan akkana taatan, osuma dhiiga keessan lafa harkitanii, osuma reefka keessan lafa harkitanii, zawu jettanii wanni dhaabbataniif isinidhaan saayikolojiidhaan. Akka gadamsaa, akka harree diidoofaa. Harree diidoofaan akkamii? Mee ilaala, harree diidoo hoggaa leenci ari'ee wowuma isaanii biraa nyaate, Wuf jedhaniituma kanuma dhadhaabbatan malee kan gurguddaa sanii irraa dhiitanii leenca san kan ilkeedhaan caccabsuu danda'an akkanuma dhadhaabbatan fiiganii majaan akkas isin godhan jechuudha, zombie jechuudha. Saayikoloojiitti akkas isin godha. Humnaan kan isin caalu osoo hin jirre, leenci silaa isin ajjeesuu qabdan waraabeessi isin kurkummiidhaan silaa ajjeeftan, waan isin ilmoo teenya nuu qabi jettaniiniif ilmoo teessan isin jalatti nyaata. You understand me? Hayya, I love you, my family. Kabajamoo Oromoo. Arraan tana garagaa ijoo dubbii guddatti hin dhufe. Waa'ee abbaa keessaniitiin qaqqara'uu dhufe. Seenaa guddoodhaan qaqqara'uu dhufe. Seenaa keessaniin qaqqara'uu dhufe. Yaa Mu'aaz Muhammad. Gaajjaal haloo.